ጫልቱ ጫልቱ ጫላ አደ ቀመር ቀመርያ ቀመር ቆጥባ dhaalmee kana baaqiyaraa in dhaale jooy isa kan garsiisaa ture amata afurtam akkuma obboleeyyanitti waji jiraadha jechuu akkasumatti waji guddadhe ilaa bakka sana gee jechuu aalanna yaaddee isaa jira maaliif ani humna hin qabu qara qiyyan aalanna yaaddee isaa jira garuu mootummaan tokko ta'e ka ana wajjin tokko ta'e ana wajjin bosona ciraa jiran is ganda ta'aa jira waraabeessi baqachaa jira gisee bosona bakka inni galufaa irraa ciranii waan ni godhan inninis ni baqata jechuu bakka galuu hin qabu. amma wanti obboleessi kiyyaafi abbaan kiyya garsi hojjetan kun waa cufaafuu gaariidha biyyaafis namuufuu jechuudha gaariidha jechuudha tokkoffaan biyya keenya ittiin guddisuuf lammaffaan biitti keenya akka biyya biraa irraan adda taate akka argamtu godhaa jechuudha amma biyya biraa yoo dheete waraabessa namni akkanatti ifitti madaqsee jechuudha waraabessa hojii. jiraatu hin jiru jechuun nuti immoo waraabessa jiruu ka eegalle waraabessa wajjin akka dhalanne jechuun waraabessa arkine nuti waraabessa arkine abbaan kiyya osoo nutiif hin jenne dura waraabessaa fi qayyatu eegas booda nutiif akkas jechuun kanaafuu jiruu teenya waraabessaan eegalle nuti biratti waraabessi bakka guddaa qaba. Iman, barat.